بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله صلى الله عليه وسلم. Sagantaan كنا جبالا وما زلنا jettu arraas itti fuftee jirti. Akkuma beekamu gaa, arraas nama seenaa islaamaa keessatti waan gaarii, waan guddoo, ashaaraa bareedduu gumaachee dabre, seenaa nama sanirraa waan tokkoo fi lama laallaa. Akkuma beekamu kitaabni sahiihni nuti harkaa qabnu Qur'aana, itti aanee immoo kitaaba Bukaariiti, itti aanee immoo Sahiha Muslim. Sahiha Muslim namni barreesse Muslim bin Hajjaaj nama jedhamutu barreesse. Muslim bin Hajjaaj kuni hijiraa amata 206 biyya Neysaabuuritti dhalate. Arabaa miti, akkuma Bukaarii jechuudha. Akkasuma hijiraa amata 261 addunyaarraa godaane jechuudha. Muslim gaa, Imaam Muslim nama jabaa, nama hifziinsaa akkaan jabduu, warra yeroo san keessatti hifziin isaanii, ulamaan hifzii isaanii akkaan jaalatan, akkaan ajaa'ibsiifatan keessaa tokko ture. Imaam Muslim abbaan isaa sheekha, nama ilmii barbaadaaf bakka hedduu, sheekootii hedduu irraa barataa ture. Innilleen kaa karuma abbaa isaa qabatee booda dorgomaa Bukaarii ta'e jechuudha. Nama jabaa ta'e. Mee sheeka jiika. Hadiisni gaa barreeffamuun duratti, duraan oggaa Rasuulli عليه الصلاة والسلام du Quraaninis hin barreeffamne. Akka ammaan tan agarru kanatti hadiisnis wanni takka hin barreeffamne. Zamana Abaabakri Siddiiq keessatti Quraanni akka gartee barreeffamu Abaabakri Umarii wajji mari'atee, eega gartee Zaydi bin Saabit ajajatti dabarsan booda Quraanni barreeffame. Ammoo Quraanni qoma nama hundaa keessa jira. Gaafa Rasuulaa صلى الله عليه وسلم Quraanni hanga tokko barreeffame, ammoo bakka tokko hin turre. Waan adda addaa. Hadiisnis tokko tokko barreeffame, kaanis hin barreeffamne. على كل حال Quraanaa fi hadiisni illee qoma namaa keessa ture malee. Ammoo Quraanni qoma namaa keessatti namni hifziin beeka, laakiin lakkoofsi hadiisaa adadaan hin beekamu. Rasuulli lakkoofsaan gana dubbatee, hadiisaan gana dubbatee jedhamee hin beekamu. Quraanni immoo waan Rabbiin buusee, Rasuulli عليه الصلاة والسلام waggaa gabbu'e كتاب الوحي qaba, warra jalaa barreessuu jiranii barreessan. Waan akka gartee mancee re'ee farratti, lafee re'ee farratti, halluu farratti barreeffamee taa'ee jira. Loohaa farratti. Boodarra gartee hoggaanii fi lola imaamaa keessatti uummanni qorraa jaam hoggaa dhumame, hoggaa dhuman Quraanni akka barreeffamu Abaabakri Siddiiq Umarii wajji wal mari'atanii ajajame. Quraanni barreeffame. Laakiin ammoo hadiisni hin barreeffame. Hadiisa namuu gartee Rasuulli akkana jee عليه الصلاة والسلام afaanumaan walii dabarsaa ture. Akka Quraanaa wajji walitti hin laaqamneef hin barreessinaa jee Rasuullinis duraanuu ajaja dabarse. Zamana Umar bin Abdulaziz, khilaafaa Banii Umayyaa keessa, Umar bin Abdulaziz amriin tun isa yaachiste. Yoo akkanatti gartee hadiisni kadeemu taate, namni kijiba uumuu fi rasuula irra kijiba kaayu lafaa ka'ee jira. Nama hadiisa 40,000 kijibaa rasuula irra kaa'ee jira عليه الصلاة والسلام. Barreessee kitaaba keessatti. Hadiisa sobaa jechuudha. Sobaa. Saniif jecha akkam haa goonu, hadiisni sahiha ta'e haa barreeffamu irratti Umar bin Abdulaziz ajaja dabarse. Yeroo tana warra Madiinaatii fi biyya hunda keessatti ulamaa'in jirtu hadiisa isaan bira jiru akka barreessan dabarse. Namni dura hadiisa barreesse Ibnu Jureej al-Basri gurbaa jedhamuutu gartee aalima beekamaa isa kanaatu barreesse. Eegas gartee Maamar bin Raashid, Sa'iid bin Musayyab, akkasuma ammas Leeysi bin Sa'ad Misratti, hundi isaaniitu hadiisa barreessan. Ammoo hadiisa gartee tartiibaan godhee barreesse Imaamu Maalik dhufeeti barreesse. Imaamu Maalik hoggaa barreessu fataawaa ulamaa'iitii fi sahaabota, tataabi'oota tanaa wajji fuudhee hadiisa barreesse. Hadiisni ka jiru hadiisa gartee 3000, hadiisa 700, fatwaan ammoo 3000 jira akkuma gartee Muwaxxaa Maalik keessatti argamutti. Eega gartee Imaamu Maalik barreessee kute booda qarniin sadaffaadhaa seente. Qarnii kana keessatti warri gartee hadiisa irratti kijiba odeessus heddummaatee jira. Akkasuma ammaas warri dhugaan dubbatus gartee heddummaatee jira. Ilmiin rijaalaa taja'amtu jechuun nama kamiitu dhugaa dubbataa, nama kamiitu kijiba dubbataa. Eenyu eenyu odeessee hadiisni kun? Akkamitti odeeffamee? Hadiisa dhugaa harkaa qabu jechuudha. Eenyu yeroon tun as baate kana keessatti hadiisa barreessuudhaaf gartee lafaa kaanu lamaa'in namni dura hadiisa barreesse eenyu jennee, Bukaariin hadiisa sahihaa jaami'u sahih keessatti kitaaba kana barreesse. Itti aansee namni dhufe eenyu? Muslimi jechuu, barataa Bukaarii katee Muslim Neysaaborii, Muslim bin Hajjaaj Neysaaborii ka jennu kana. Amma asirraa Muslim eegalla jechuu bara. Ka isa dubbachuu deemnu isa. Muslim akkuma jenne Neysaaborii dhalate. Akka dhalatetti manni inni keessatti dhalate mana gartee abbaan isaatu sheekaa ka hadiisa keessatti yaaddahu. Mucaa kana gartee itti yaaddawee akka hadiisa gartee baratu yaaddawee, xiqqaan dura gartee beekumsa wanni irraa eegalan kitaaba Rabbiiti. Quraana isa barsiise. Eegana gartee sheeka isaa ka duraa Yahya bin Bukeyri ka ja'amu isa jala gattaa'e. Miila isaa jala gattaa'ee beekumsa irraa barachutti seenee hadiisa irraa fudhate. Xiqqeenyaan ja'an wanni gartee isarraa mul'atu sammutti waa qabachuu. Hanga gartee waa haffaduudhaan beekamu takkatti. Isaa xiqqaa ja'an Ishaaq bin Raahawee sheeka Bukaariitis akkasuma ammaa sheeka Muslimiis. Isa arkee Ayyu fatan yakuunu haadha rajul jee. Mucaan kun gaafa guddate micubu akkam tahuu jiraata. Namuma akkam tahuu jiraata. Akka waa qabatu kanaan. Akka waa qabatu kanaan jechuu bara. Maal jaa tokkoon gartee sheekh kan Muslim keessa huffaadonni duniyaa nama afurii jaa. Abu Zur'atu Raaziin karayyi keessa jiru. Huffaaza hadiisaati jaa. Akkasumas Bukhaariin Muhammad bin Ismaa'il al-Bukhaariin fil Bukhaara Bukhaaraa keessatti ka jiru. Abdallahi Daarimiin ammoo Samarqandi keessa ka jiru. Ka afraffaadha ammoo Muslimi Neysaabuur keessa ka jiru. Yaani xiqqeenyaan guddinni isaatu Kanneen amma warra huffaazummaan beekamu. Huffaazummaa hadiisa hafazuun mataa qabachuun warra beekamu. Ulamaa yeroo sanii ajaa'ibsiifatu. Guddaa tahurraa. Bara eega gartee kitaaba Muslim kana kaayee maal jaa Imaamu Nawawiin hoggaa farsu bar ni dubbata kitaaba isaa Minhaaj sharhii godhe akkasiin kitaaba Bukhaara Muslim kana. Isaatu sharhii godhe. Sharhii godhee maal jaa waabqaa lahu dhikran jamiilan وثناء حسنا إلى يوم الدين جاء كسيمي كتاب خنا بريستي شرحي خنا إن اللي نقوى قد كتابني مسلم خن maqaa gaariidhaa fi akkasumas maal coollee jechuu bar dubbii namni isa dhufee isa booda dhufelleen dubbatu maqaa gaariif dubbatti hambisee deemee jaa Muslim. Imaamu Muslim laakiin gaa beekamtiin isaa kanaa olitti ka dhufte kitaaba isaa Sahiya Muslim kana barreessuudhaan. Kitaaba kana hoggaa barreessuuf gattaa'ee inninis akkuma Bukhaariitti hadiisa 300,000 haqoma keessaa qaburraa hadiisni irra sahiya taate hadiisa kamii jedhee keessaa filate. Egaa filate hadiisni kartee irra sahiinis keessaa dhufe hadiisa 7335. Akkas hadiisa 300,000 keessaa? Hadiisa 7335 kana keessaa filate. Filatee kitaaba sahiha isaa kana kaaye. Laakiin ammoo kitaaba kana hoggaa kaaye wanni gartee kitaaba Bukhaariitti itti caalu jaan kitaabni Muslim kitaaba hundaa'uu gartee kitaaba kitaabaan oofe kitaaba jalatti hunda jalatti immaas hadiisa kitaabul xahaara akkana jee eeggata oofe hanga kitaaba 54 qabeef keessaa kitaabni Muslim hunda jalatti immaas hadiisa tokko gaa hime yoo hadiisa lafzii jabduu fide hadiisa lafzii laaftuu fide. Akka nama mata namaa qabachuun laafuuf. Namaaf qabachuun laafuuf akkammaas namni tokko yaadachuu danda'u. Kana godhee baase saniif jaan kitaabni Bukhaariidha gama sahihaatiin kitaaba Bukhaariitu irra caala. Gama laakiin laafinaatii fi namni tokko qabachuutiin irra gaariin kitaaba kami jechuudha. Muslim. Kitaaba Muslim. Muslim kitaaba kana barreessutti amata 15 itti fudhate. Isaa amata 29tti eegalee amata 15 guutuu kitaaba kana barreessutti seene. Yani baroggaa waan takka gartee irra turte ammaas hanga gartee irra turtuuni waan san gartee bareechaa as deemte. Amata 15 booda gartee kitaaba isaa Sahiha Muslim kana hoggaa kaa'e ulamaa'ii yeroo sanii kitaabni kun akka hadiisa ta'e qeebaltiidhaan as fudhatan jechuu bara. Namuu gartee isa faarsu seene. Kitaaba kana barsiisutti achuma halaqaa biyya neessaa boru biyyuma isaa tana galee barsiisutti seene. Barattoota isaarraa gaa warra gartee dhufee isarra baraterraa ka duraa gartee barataan isaa jabaan eenyu faadha. Abuu Iisa Tirmizii ka jennuun. Akkas Tirmizii abbaa Sahiha Tirmiziiti. Abbaa Sahiha Tirmiziiti. Akkasumas Abdallaahi Daarimii kitaaba musnada ka qabu kana Imaamu Daarimii ka jennuun kana jechuudha. Warreen kun gartee barattoota isaa jajjaboo warreen dhufanii irra baratanidha. Imaam Muslim eega gartee ilmii dila kanaan gaa duniyaa tana ibse booda halkan silaa gartee du'uu deemu sanillee jaan beekumsaaf tattaafachuurraa ka ka'e jechuudha. Halkan sanillee ka'eeti gartee beekumsa keessa jira. Osuma waa xiinxaluu osuma waa walitti qabu. Waa walitti qabu ganama isaadha amata 261 kana gaa hijiraadha irratti duutitti dhufte jechuudha. Galgala guutuu ilmi buleeti mas'alaa takka tagartee bakka barattootaatti isa gaafatan osoo mas'alaa san barbaaduuti galgalatti bulee ganama isaa hoggaa subiin geessu laqiya rabbahu rabbii isaa qunname. Bara kana jechuun namni kun waan takka dalagee duniyaarraa deema gaaf takka gartee akkuma dhalannee duniyaarra dhufnetti duniyaarraa deeme guyyaa kanaa du'e jechuu ta'an akkasiimi. Laakiin ammoo hanga dhalattee fi hanga duutu kana keessatti waan takka gaarii waan uummata islaamaa fayyadu. Waan san hojjedhu waanuma hojjettu san irratti kaatimaan illee si dhufti jechuudha. Booddeen teetillee uumama irra taate jechuudha. Akkasii Imaam Muslim gaa nama caabida guddaa ture, caalima guddaa nama sahiha kitaaba sahiha hadiisa sahiha inni wal qabeerraa muslimni hanga aduu arraatti hin duroomanii irraa fayyadamaa jiranii Imaam Muslimii fi hadiisa sahiha waliin nu qabe Imaam Muslimii fi akkasuma jaala keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam jannatatti warra wal arku rabbi nu haa taasisu, khaatimaa rabbi nu haa bareechu. Wa aakhiru dacwaana an alhamdulillahi rabbil aalamiin.